duraanii gaafa araaradhamee haasa'amu afaan siyaasaa wayii nutti fakkaachaa ture jechuudha. Amanni akka kana fudhachaa turre garuu haa ta'utii yeroodhaa booda waamicha araaraa mootummaa fi abbootiin gadaa godhaniini dhufnee gara magaalaa deebinee sana booda leenjii haaromsaa ji'a lamaaf fudhannee gara magaalaa kanaa deebinee jechuudha. Kanaaf leenjii sanaan dura waan ta'aaf odeessaa turre fakkaataa nuti itti yaadaa turre akkuma sii kaase yaada keenya guutummaa isaa jijjiireera. Sanaan immoo eega leenjii haaromsaa sana fudhannee bulchiinsa magaalaa Ambootti gurmoofne kallattiidhuma mootummaan nu kaa'anii deebinee lafa kana jirra jechuudha. Amma hojiitti waajjirri carraa hojii himuu fi ogummaa bulchiinsa magaalaa Amboo galata guddaa nurraa qaba. Baay'ee nu faana dadhabaniiru sadarkaa kanarra akka geenyu kan godhe kallattii mootummaan kaa'een tokko isaanii. Sanaaf nuti baay'ee gammadaadha carraa hojii kana argachuutti jechuudha. Maaliif sanaan dura jireenya akka kanaa jireenya dhuunfaa keenya deebinee geggeessina jennee yaadnee hin beeknu. Hojiin kunis immoo yeroo dhiyoo kana keessatti nu milkaa'e akka kanaan gara galii argachuutti deemnee yaadnee hin beeknu. Adeemsa waan naaf hin taaneef deemsi kuni gara uummata kootti deebi'ee uummata koo fakkaadhee wanta uummatni ittiin jiruu fi ittiin jiraatu sanallee tole jedhee gad of deebisee jiraachuu barbaadeetan nagaa kana barbaadeen as deebi'ee gara uummataatti. Kaleessa maal keessa ture jedhee gaafa yaaduu fi har'ammoo maal keessa kan jiru gaafa nama bukkee qabee ilaalu har'a boqonnaa sammuu naaf qaba. Boqonnaa sammuulee sana diinagdee sana caalaa misooma sana caalaa boqonnaa sammuu naaf qaba. Mootummaan kun nuuf baree nuuf yaadee darbee as miti DRR'tti illee gabaasee DRR illee nu baree qajeelfama kana hundumaa gad diriirsee istaandardiidhaan fidee kanatti misooma kanatti nu gashuunsa baay'ee na gammachiisa. Ji'oota lama kan hin guunne gidduutti kunoo horii bibbinneeti galchinee jirra. Warri nu gargaaranii akka seera itti kenname sanaan hordofanii nu eegalsiisanis asuma jiru. Kanaaf bu'aansaa immoo sichuma eegalama jechuudha. Reefu kireessuu aannanis ta'e horiis gana gabaatti dhiyeessina jechuudha. Gosoota hojii garaa garaatiin gosa hojii kilaasteroota qabnu irratti horsiisa lukkuu irratti horii aannanii irratti furdisa horii damee tajaajilaa keessaas tajaajila kaaffee akkasumas hojiiwwan industirii godoo cuunfaa zayitii irrattis gurmeessinee ijoolleen kun amma warri gara kuteenyaan akkaatuma leenjii nuti kennineef bu'uureffatanii hojii eegalan kutannoo warri hojii eegalan jiru. Dargaggoota keenya warra karaa nagaa harka kennatan, karaa nagaa ol deebi'an, potenshaala qabnu irratti hundoofnee carraa hojii isaaniif uumuun barbaachisaadha jechuudha. Waan qabnu waliin cabsanna, waan qabnu waliin nyaanna, haa dhufanii hin gurmeessina, carraan hojii waan qabnu irratti nuumnaa fi ammas isaan kun fakkeenya ta'u jennee eegna.